Shamarran yoo bareeddee si fakkaatti, qaamni si sexy yoo ta'e, shamarran jirtu marti shamarran. Achiin boodatti achi garas asin garas wanta akkasiin ta'u. Dhiirtis dammoo immoo kanaaf kana qabaatte bareeda. Teenya dammoo garii garii maal fakkaata? Asiin hudduu kana furdattee garaa kana akkana baaste. Jetti dambal dambal jetti. Baazawee, ijoolleen keenya hedduun isaanii hadiidan fuudhan yookiin sibiilan baasanii jechuun harka gara afaanii qofa, afaanii gara garaa qofa. Achiin boodatti borcas baasanii istaaleedhanii surree tokko asirra godhatanii, oh my God, oh my God. Dhiirtuu jedhan argitee akka kanneen furdatu zanaa hoo jedhe, wayii mucaan sun hin bareede, onneetti nama hawwatamti. Teenni dammoo garaa furdatti, ofii asi furdatti, akka waa ulfa baatteertu itti adeemti, danfa 10 akkan godhata. Akkan godhata. Hoggaa iddee fakkeenya jechuudha. Shamarranis akkasuma jechuudha. Shamarran bareedduu jechuun shamarran ta'u wow, hin bareeddoo jedhanii qaamni isaanii wal qixxaa kan ta'ee jechuudha. Cinaa akkana akkana kan ta'uu miti. Garanaa garatti furdota akkana ta'uu duun taane, akkana qajeelii gadi ba'ee galgala sana faa achi gadi jedhee shamarran sun wow, smart jedhamti. Mee waa isin gaafadha, ijoollee keenya, dhugaa oduma taphannu jechuudha. Mee wantummaa isin aarse maaltu jira? Kun jecha dhugaati. Ijoolleen dhiiraa keenya bareedduu yoo shamarran akka isin jaalattu yoo waan barbaaddan taate jechuudha. Tokkoffaa ofirraa jalqaba. Qulqullina keessa eeggadha. Mataa keessan zanaa godha. Argitee akka bareeddan ispoortii dalagaa, qaama keessan sirriitti furdisaa jechuudha. Kaza maybe shamarran isin jaalachuu dandeetti. Dammoo yoo garaan keessa asin akkana jedhee, gara gadii kana akkana jedhee, dammoo surreellee akka itti godhattan ofiifuu akkana gadi godhattanii beektu sun dammoo itti ilaalte akkam jira kun jettee isin tuffattee deemti. Kanaafuu zanaa jettanii fataa hoo jettanii, wayyoo, kun gurbaan kun eessaa dhufeera, wow, onni na fuudhe jetti. Biyaanis bakka wal jaalachuudha, sirriitti jaalala dhugaa tokko sirriitti geggeessuudha. Keessattuu ijoolleen keenya hedduun isaanii asi jaaladha, siif du'aa jira, mee footuma kan kee takkatti as na ergetti qaama qullaa. Isiin dammoo cubbittinti ishi jettee bakka itti gad ergite, achiin boodatti biyaansi guyyaa muraasa waliin haasee akka shaqaa jiru. Footoo kan kee post godha, footoo intala sanii post godha. Kana jechuudha, hedduu isaanii ijoolleen keenya oomaan beekan gana sana. Garuu gariin gariin baay'eetu jira ta nama itti toltu jechuudha. Hedduu odoo hin taane tokko tokko ni jira. Tokko tokko garuu baay'ee sanaxxaluun nu hafa. Isin hafa. Isin hafa, ijoollee keenya. Kanaafuu ijoolleen shamarranii keenyallee uf qaqqabaa, uf babbareechisaa. Indee agaroomii jiran addunyaan agafee du'uu dandeenya, borus iftaan guyyaan hin beekamu. Kanaafuu dhiira keenya akka ijoolleen bira nurraan fudhanne maal godhuu qabdan? Uf babbareechisaa, zanaa godhaa, maal jedhaa, dhidhiqadhaatii babbareedaa, bakka fataa jedhaa. Indee agaroomiitiif ka hojjetan yookiin ka nyaatanii fi ka duusan nurraan beektan. Kanaafuu gisee san jaarsi ijoolleen keenya gara dabbaa biraa yoo dhaqxu ufumaas qabdanii jechuudha. Bakka zanaa gootanii maal jettanii, bakka akkuma yaada keessanii jechuudha. Warri qamisii illee uffattu, qamisii zanaa jedhu uffattanii fataattanii, warri surree uffatu illee maal jettanii bakka. Kanaafuu mucaan keenya, ijoolleen teenya dhiiraa gara biraan deemtu jechuudha. Numatuu qabaa. Ani immoo intee jaarsi fataa godhe lafataa. Hindi akka godhanatu beekamu.